الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Hawaasa keenya, ummata keenya, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah guyyaan guyyaa Jum'aati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami khayru yawmin xalaat fi shamsi yawm al-jum'a, irra caalaan guyyaan aduun keessatti baatu guyyaa Jum'aati ja'an. Guyyaan abbaan keenya Aadam biyyee irraa tolfamee xumuramee ruuhin itti afuufamee, hal ataa alal insaani hiinun min addahr, ilma namaarra yeroo dheeraa ture Aadam irra osoo waan takkalleen hin waamamin, guyyaan inni ilma namaa Aadam je'ee moggaafamee nama tahee as bahe guyyaa Juma'aati. Guyyaan jannata irraa bahelleen guyyuma kana, tawbaa Rabbi irra deebi'elleen kana, guyyaan qiyaamaan keessa dhaabbattulleen guyyaa gartee Juma'aati. Guyyaan Juma'aa guyyaa keessa argamnee addunyaalleen keessa dhumuu deemtu jechuudha. Guyyaan Juma'aadhaa guyyaa sadarkaati. Guyyaa Rabbii Yahudaarraa maysee sabti maraxatanii, jarattii irraa maysee alada maraxatanii, fahadaana Allahu liyawmil juma'a kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ka Rabbiin isaaf karaa nu kaayee ja'an. Nabii Rabbiitu alayhi salaatu wassalaami akkana jedhe. Kanaaf insha Allah warra guyyaa Juma'aa irraa qooda fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Nama garii jira kan mudawwara diidhaa fi imaama adii kaayyatee arra Juma'aadha jee huccuu adiidhaan ka jumma teessu. Nama garii jira guyyaa Jummaa ka nyaataan jumma teessu. Nama garii jira guyyaa Jummaadhaa ka teessumaan jumma teessu. Barcaadhaan jechuun guyyaan Juma'aa akkasii miti. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam man ightasala wabtakara wastama'a fa'ansata ghufira lahu maa bayna wa bayna al-jum'ati al-ukhra. Man ightasala wabtakara, namni ganama subii ganamaan dhiqatee, walabisa thiyaaba, huccuu bereedduu uffatee, wataxayyaba, waan Rabbii isaa laaffise haxira dhiirri godhatee, wabtagara, ganamaan ka'ee deemee, وفي رواية للنسائي أو وفي رواية للنسائي من اغتسل وغسل، نمني dhiqatee dhiqachiise, namni ifiifis dhiqatee warra isaallee dhiqachiise, أو من اغتسل, takkaan namni qaamaas dhiqatee mataallee dhiqate, qaama guutuu waliin ga'e, san booda ganamfatee huccuu gaarii bareedduu kaayyatee haxira godhatee, fadana khutbaadha dhiyaatee takkaa khutbaa dhufee, fa'ansata, callihee, walam yatakhaxxa riqaabannaas, ceekuu namaa gubbaaniis hin tarkaanfatinii, bakkuma adeemsi isaan dhaqqabde gattaa'e khutbaa caqasee, gufira lahu, nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami dilii guyyaa 10 Rabbi namaa maaraa jaan. Waan inni naasewe kana hundaa'u ammattee waa takka qofaan kana hundan harkataan wali qabee fidee diisni idda takkatti waa sagaliin isinii lakkaan. Waa sagal: dhiqachuu qaamaarraa eegalee khutbaa caqasuudharratti waa sagal. Waa saylan kanaa'uu qabaachuu qaba. Yoonii fi huccuu dhaban wahumaa gartee ofii qaban bereeyfatanii, yoo huccuu tartiibaallee dhaban tanuma qaban san miicataniiti dhaqan. Boru jummaadha, guyyaa kamisaarraa yaadda'uu qaban namni. Boru jimmata, guyyaa kamisaa wanni yaadda'uuf maal? Ka huccuu hin qabnee guyyaa san dhiqata. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam warra ooyiruu hakaabee dhufe tokko hoggaa isaa maziida ol seenan shurufkaa irraa dhageenyaan, law ightasaltum liyawmikum haadha, warra dafkirraa dhageeyamu, aboo maan dhiqatina. Aboo maan dhiqatina je'eenii bar. Aboo warri shurufkaan dafqaarraa dhageemu kun maan dhiqatina je'eeni. Warri amantaa teenya hanjamaa yoo itti godhu, yoo qishinaa itti godhu, takkaa'uu gaditti amantaa teenya amantaa islaamaa laalu. Jaarraa asiin dura dabare, jaarraa Dergii faa, jaarraa Wayyaanee faa, bakka xiqqa dirree ishee Usseen dhaqaniiti bakka hadiraa warra mataa guduruu, warra xuriin fixxe, jasbaa kana footoo kaasanii amantaan islaamaa akka nama gootu laalaa jaan waraabanii. Amantaan teenya akkasiin san amantaan teenyatti nun ajajju mataa gudureeffadhaa xuriin deema. Amantaan islaamaa amantaa qaroomaati. Amantaan islaamaa amantaa hayyuu nama gootu, ta qaroomaati, ta qulqullina eeggadhaa jettu. Eenyu issanjan nama ajaje amantaa islaamaa malee? Ammaan tana issanjaa godhanii firraa dhiqu jiran waan ajaa'ibaa. Fincaan akka korbeessaa firra fincaanaa deema. Amantaa teenyatti hanjamaa godhee masjiida diigu kun warra kofoon isaanii gama duraa kanaan qonforrooytee jirti. Tartiiba nama qabuu miti. Lidaa nuti gorsi keenya ka'arraa waa'ee juma'aa, waa'ee masjiida gartee diigamuu ka olomaan keenya fatwaa itti kannaan. Kaylaa amma gartee achirra taa'ee dhaadachuu jiru. Nuti alfitnatu tuqawwiina, alfitnatu tushaddiina. Fitinaan mokkorri nu jabeeysa malee nun laaffisu. Diigamni masjiidaa, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam arranfamuun abbaa fedhe maan taane ka aangoorra jiru. Wallaahi nu jabeeysiti malee waan nu laaffisuu miti. Nuti abbuma masjiida diigu saniifi boonyu. Ni abaarra, harka isaa Rabbi gartee isa haa laamsheessu. Amiin itti jai. Harki isaa isa haa laamshaa'u. Harki isaa isa haa laamshaa'u. Dhukkuba kaansarii Rabbii sii haa qabu. Dhukkuba kaansarii Rabbii sii haa qabu. Dhukkuba kaansarii Rabbii sii haa qabu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami dhiiga keenya akka lafa hin banne yogguu nutti haasa'u. Dhageessaa silaati gurraan. Gurri kan kee kun waa sii fuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yogguu nu haasa'u dhiigni keenya dhiiga saree ta'uu dhabuudhaaf, man qutila duuna diinii fahuwa shahiid. Namni diin isaarra wareegame, namni diin isaarra du'e, inni shahiideedha nuun ja'an. Man qutila duuna damihi, namni dhiiga isaaf irraa inni nama dhorku osoo ju'uu du'e, fahuwa shahiid ja'an. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Namni qabeenya isaarraa nama firraa osoo deebisuu du'e, inni gartee shahiideedha ja'an. Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Namni jaartii isaarraa, ilmaan isaarraa, haaskaa isaarraa osoo niifi gartee nafxanyaa waan inni amma siyaasa kana hunda nafxanyaa diinsaarraa osoo deebisuu namni du'e, abbaa fedhe haa ta'u, ka nafxanyaan ta'iniis haa ta'u, ka diinin roorrisu, ka sin roorrisu, ka qabeenya roorrisu, ka haadha mana keetii roorrisu, ka ilmaan keessanin roorrisu, namni firraa osoo deebiftanii duute shahiideedhaa jedhan. Falaa tahsabanna alladhiina qutilu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, yaa Nabi Muhammadow, hin sehin, sitti hin fakkaatin, akkasitti hin lakkaawin, yoo warri gartee karaa Rabbii keessa du'e dhumoodhan sehin, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna jedhe. Rabbii isaanii bira dhiyanamu jiran jedhe. Akka obboleessa keenya kan dheengadda Finfinnee waa'ee masjiidaa irra du'e, akkasuma namoota meeqa ka hiriira ba'ee madaa'e, jannata Rabbii haa kennuuf. Jannata Rabbii haa kennuuf. Ka madaa'es madaa isaa madaa'e hinaa Rabbii haa godhuuf. Itti fakkaatte, nama garii itti fakkaatte. Achirra taa'ee qaallicha dhamaha amantaa maali jee. Finqilleeyyii jettan moo maal jettan? Finxaaleeyyii akkana jee gorsaan Shimallis Gabbee finxaaleeyyii amantaa teenyaan jee. Isaan finxaaleeyyiidhani kaan malee dhufe. Ha finxaaleeyyii isa malee amantaa teenyaan. Nuti amantaa Arabaa jala deemutti hin jiru. Waradiitu lakumul islaama diina. Kan nuti jala yaa'u jiru. Amantaa Rabbiin samii torban gubbaa nuu maratee karana deemaa nuun jee. Bar nuti taawalaa gabbarutti hin jirru. Waddeessa qorree gabbarutti hin jirru. Hey! Mata qomaa gabbarutti hin jirru. Mata qomaa qorqorroo keessa wali qabamnee dhiiraa dhalaa wal adeemsa tartiiba hin qabne taanee addaa galutti hin jiru. Amantaa tartiiba qabdu, amantaa Rabbiin nuu marate amantaa Islaamaati. Ka taawalaa amantaa taawalaatii miti. Amantaa Islaamaati. Kan nuti harkaa qabnu kun. Amantaa teenya tuttuquu Rabbiin subhaana wa ta'aalaa maal nuun ja'a? Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duuni illaahi fayasubbullaha adwan bighayri ilm. Waan ummanni gabbaru kana duraan tuqin je'enii bar. Muka jarri gabbaru kana duraan tuqinii kanuma dhiisi je'en. Na bobbahan jarattiin tuni haa muka kana gabbaranii duraan arrabsin jeen. Waan kana gabbaruun hin ta'u jii ittuma labsa baasi malee kan akkanaa duraan jiin jeen. Maa amantaa teenya gabbaanii finxaaleeyyii jaanii tuqan. Namni aangoo irra jiru tokko, namni aangoo irra taa'u tokko amantaan hundi isaa wal qixa. Seera ammaasiis kun seera eeguunii fi jaan amantaa hunda bakkattii jirtuun mirgaan geggeessuufi qaba. Kuni kakanaa masjiidni keenya ni diigame. Ka gartee manni gartee jarattiidhaa gartee kaara miitira meeqarra ka jiru hin tuqamu. Sadhiyyoo nama miliyeena meeqaan tam ummata islaamaa bal'aa kan ijaan arkuu dhabammoo sheekootiin teenya gariiniis maqaan dha'u kajeraan hafuurri isii walitti dhiyaatu kan nuti yogguunii fi isaan harmaa hidhaman ija boonya ija imimmaaniitiin kadhachuufii turrees waan cal ja'anii ta'aniif hara Finfinnee kanaa dubbiin numa dhibde. Gabbaanii dhakaan maaf irraan dhoorkin? Du'aa achi wanni taamu ni jira? Wanni irraa maayyii ta xumuraa maal? Bar boodaas kalloo irra numa duuna silaawii. Boodaas numa duutaa beeka. Kan mana bi arrabsanii tiyya na baasi jettee teessu kan. Kan masjiidni diigamee si biratti Rabbiin irraa dhoorkachuu dhabe. An waan takkaan Abiyyiidhaa dhaam. Doktor Abiyyiif hin dhaam. Ni dhageeyaa beeki sagalee tanaas. As keessaa qaba daraaraa'e. Ani mootummaa amma nu bobbaasee galchuu jiru eega Rabbiiti ni jaallan. Shimallisiis ni jaallan. Abiyyiis ni jaallanna mootummaa. Yoo isaan ka'aniis nuti yeroon teenya bakkattii amantaan teenya bakkattii dhayirti mootummaa amma jirtu kana itti amanneeti jaallannee du'aa illee godhuufi jira. Maa maziida keenya gabbaanii diigan. Shimallis keessaa'u. Shaggar bilaana tolchina bilaana ufuu bilaana isaa samiidhaan haa godhu. Nuu tolchuu isaa ufuuf. Aboo Shimallis kana Rabbi haa qajeelu. Yoo qajeeluu dide dachii jala Rabbi nurraa haa aansu. Waa amiin itti jee. Mee harka kana wal caasaa. Shimallis down down itti jaa. Shimallis down down. Shimallis down down. Shimallis down down. Nurraa dhaabbachuu qaba. Cunqursaan diigama masjiida keenyaa nurraa dhaabbachuu qaba. Nurraa dhaabbachuu qaba. Kanaaf nuti gattaaba warri ulaarra jirtan. Gabbaanee hiriira gabbaanee lallabnee ol deebi'uus ulamaa'ii keenya qaama mootummaa warra ummanni akka gadi hin baane nuu godhaa jira. Qaama nageenyaa akka obbo Xilaawun faa ka nageenyaa kaarma jiru nu dawwalanii marabbaa gartee jenneeni isaanii ajaja godhaa jira. Maaliifii fi dhiisaa jedhanii kaarma jiruu olmaan dubban. Itti fufnaa jee dhaadachuu jira qaallichi kalee. Hin dhageenye moo isin? Itti fufnaa jechuu jira. Rabbi harka isaa Rabbi isaa haa qabu. Afaan isaa haa akkas jeessan Rabbi arraba isaa Rabbi isaa raammoo haa godhu. Arraba isaa micciiree Rabbi isaa haa qabu. Micciiree Rabbi isaa haa qabu. Kanaaf nuti qissaa takkaan sii himaa caqas. Namni niin dhaamuuf ammaasiis Doktor Abiyyiif hin dhaamu. Ka isa jala jiruufillee niin dhaama. Rabbiin irraa dhoorkachuu hin dadhabne gaafa Abrahaan beeytii diiguudhaa gamas dhaqe. Abrahaan beeytii diiguu gamas dhaqe jalqaba akka ummanni nutti hin duulle gaala Abii Xaalib kanarraa eegalaa saamaa jeen Abrahaan. Ni saaman jalaa. Ka'aniiti amma gaala jalaa saamne waan nu duulaniin hin qabani. Hayyee beeytii tana haa diinu yogguu jedhan Abii Xaalib mee wanni amma ati feetu maalii ja'aniin. Mootiin Abrahaa ka beeytii duuluu deemu isaan qabadhu mataadhatti. Jechaa naan haasa'uu deemu kan Abiyyi Rabbi haa ge'u. Ni amiin jee. Isa fayyaddii waan kana yooniif ka caqasuu taate. Hoggaa kana angaaluma kiyya naa dachaa saayii jeen Abuu Xaalibiin. Laawwan eega maal feete jettanii na gaafattan gaaluma kiyya naa dachaa isaa jeen. Laa kana gaxaantii jeen Abiraan. Ka mana Rabbii diiguu yaanu gaala isaa gaafata. Kana ka kophee hin geenye je'aniin. Gaala isaatiitu beeytii Rabbii biratti jabduudha agartanii jeen. Dura na gaafadhuu jeen. Maaliif jettee jii na gaafadhu jeen dura. Haaya maaliif jettee jaanii. Barayyuu kana yogguu waan takka silaa jee nama ayyuu kana mee maaltu jecha kana si kaasee jaanii gaafachuu qaba. Akkanuma gubbaayyaa uuman. Jarattii wayyaanee san gaafa ummata keenya jeeynootii keenya garii yogguunii fi gartee qaban akkamitti dila kana nu dura dhaabbattee nu tokkistee jaaniinii baat. Murannoo akkam qabde jennaan kana nurraan tuqinaayii jaaniin kun nu fayyada. Jarattii wayyaanee sanii jaabaan. Namni gariin nama garii taariika isaa yoo duwwa laalee gaari. Hogguu kana manni kun mana Rabbiiti. An gaala kiyya abbaan ana kun mana Rabbiiti Rabbiitiitu irraa dhoorkataa jeen. An amma gaala kiyya leecelloo tiyyaa gaalaan barbaade jeen. Tana mana isaati waraana hedduudhaan dhufte yoo diidees isaa itti isin ajaje jeen. Hoggaaniif inni akka deebisaaf jeen gaala isaa. Gaala isaa ni deeffate deemaa diigaa je'eeti kurbaa dhawee labbaa galee walitti eegee bara. Qaallichi kun amantaa Islaamaan qabanne beekni hin jirtu yogguu kana. Ta Nabii Ibraahimiitiitu jira gizee sani. Hogguu isaa waraana isaa beeytiidhattichi tarreeysan. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam yaj'al wa arsala alayhim tarmiihim min sijjiilin faj'alahum ka'asfin ma'kuul. Qaallicha tokkootiitu Harargee lixaa kanatti gaafa dargiisa. Mana hidhaa naqan gabricha rabbiitii beeyta. Aboo mana kana eenyuuf gurgurraa waliin jaan mana hidhaa keessa. Manuma hidhaa katti hidhaa kana eenyuuf gurgurra jaanii maal? Hogguu kana intala takka ol yaamanii mana kana ha keessa hidhamne kana sii gurguruu yaana akkam jettaa jaaniin. Manuma keessan dhahiitan ka mootummaa kana moo jennaan ee jette jaaniin. Isaan nama sadii. Hoggaa kana maallaqa meeqaan fidaree jetteen intalti. Buna makrajaa tokko teen fidi jaaniin. Bunuma makrajaa tokko sii gurgurra jaaniin. Caatiidhaas woo xiqqoo hangan takka harka qabadhu. Intalti bunaas ni fidde, subaataas ni fidde, barcaas ni fidde. Hoodhaa yoo manuma kana naa gurgurtan jetteeni ba. Amma jarri yogguu qama'ee qama'e tarmiihim yogguu nan iyyee minsi tarmiihim yogguu nan iyyee min ijaaratin ati iyyee min sijjiilin ati iyyeen faja'alahum yogguu nan iyyee ka'asfiin ati iyyee jeen ma'akuulirra walitti haa sharraqnu waliin jaa tarmiihim yogguu armaa kun iyyee biijaaratin min sijjiilin faja'alahum kaas hogguu ma'akuun waliin jaan jara boombiin irra jirtu itti dhoote jara gartee jara kana hidhe san jara hidhe boombiin itti dhoote. Eenyu isin haadhe boo? Boo nuti namnu namuu nu miidhe mana intala tanaatiitu keessa galaa je'ee nu kannee ja'aniin. Intala ni yaamanii mana kana keessaa gabbaatee maqaa keenya arrabsitee beeki jaanii biraa kuta. Biiroo bakka biroo ijaarrata. Nuti Rabbi yogguu kadhan Rabbi irraa ni arkan. Osoo wayyaa isaanii ta'anii siboo nuti sheeka keenya, abbaa keenya, muftii keenya Shee Adam Tuulaafaa jannata Rabbi haa kennu. Jannata Rabbi haa kennu. Rabbiin eenyuun maziidaa quuqamaa nu laalu jira. Dadhabeetiif inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waan dadhabe hin qabu. In tansurullaha yansurukum. Rabbiin waan nuti yaanu, waan nuti dubbannu kana nu laaluutti gartee jira. Mana isaa irraa dhorkachuu hin dadhabne. Fitinaadha. Wayyaanee arma akka malee nu goote san. Ulamaa teenyaa du'aayitti kadhatee fide bakka kana. Akka isiin aangoo qabattu ulamaa'ii godhe. Akkami jennaan gaafa beeraawii sanii sabaa sabaattii haa. Zuuriyaa tokkoffaa lammaffaa akkasii zuuriyaa mi akkasii jirtii miisa. Manguddoo beeka gaatan. Zuuriyaa maalii zuuriyaa maalii. Bara gartee 75, 76, 77 gaafa sanfaraa san kaa. Lidaa ka'aniitu yogguu dhiirti armaa achuma ol yaatee qabrii isaa arkuu dhaban. Dhalaan maal jette? Yaa Rabbi dhiira natti hin kannin. Ta gara fuute hundinuu yaa Rabbi dhiira natti hin godhin gaa jettee kadhachuu ture. Akkana jaan makiinaa keessaa warri beeraa yogguu deemuu deemu. Salaam salaam. Ka jaartiin akkana lafaan iftum. Ka haati akkana lafaan himtuf. Boru yaasuu deemanii koottaa laalaa ja'anii. Kara baadimmee fi shiraaroo boru yaasuu deeman. Hatta hamma tokko olii tana inninis xaaxaa keedha tiisiteedha obboleessa isaa obboleessa kee ka'ii bakka inni jiru nu geessi jaaniini ba. Ah arra obboleessa kiyya bakka inni jiru ni beeyta nama tokko hafe tokko kana bira gartee yaasuuf yaani hay obboleessa kan keeti qabnaa jaanii. Yogguu kana haaya koottaa gartee jee bakka inni jiru. Yoo isa gartee nu barsiisuu baatte sumaa deema jaanii. Hogguu kana dhaqee muumma je'een halaalatti harkaa bar kunoo achi jira ni yaama yaamuu ni dhufa afaa jee. Muumma muumma jeen yee jeen gabbay yogguu joon ooyiruu keessaa takka tusii keessaa ee. Aboo koottu ja'anii koottu jeen laal harka dura kam godhe. Aboo koottu ja'anii koo jeen. Duraa wal harka kamirraa dura agarsiisa. Deemi ka jechuu harka kana godhe laal. Aboo koottu ja'anii koo jeen. Gartee harka kana. Miila irra kaaya ka. Aboo osoo koo ja'anii fiidaat. Dhawaa jee qabu hiiqaanaatiitu itti dhawaa jee gubbaa ka. Akkasi jalaa baaseen baan obboleessa isaa. Akkasitti ummata sheekootiin abbaan keenya afaan isaaniitiin jaan sheeyni keenya shee Adam Tuulaa. Rabbi jannata haa kennuuf. Eega armaa ol yaasanii namachi fixuun taate wayyaan tigruma sanuu Rabbi haa fidu jaanii kadhatan. Osoonii fi rasaasa tokko hin tokkisini ka karaarraa bitamee uummataan gar karaarraa godhaa jeellee numa jira kaaye. Qattitaa hara dhufteen ba. Akkanuma qattitaa deemtee. Ammaas kaateeti amantaa ahbaash nu fiddi. Nu cunqursan akka malee. Olomaayiidha qara qawweetiin akkana dura taa'a caqasaa jee malliseen. Mallaseen. Caqasaa jee Shee Adam Tuulaa faa, Shee Ammoo Watar faa, joollee issan jaangoon, joollee wamanee, bosonee, ta mataa guduruu, ta armaa lumnaan dhayxee dhufe, ta salaatan salaan, dhalaa amantaa hin qabne irra ta harka keessee deemu. Naannoo tana jirti ammaa'u. Joollee fadhiidoo takka jala Shee Ammoo Watar wallaahi kana teessisan. Ni beeytan kaatana haareya. Isin haareyaatu. Akkana qawwee qabattee teeyse poolisiin. Dhaqasaa jedhanii. Jimma keessatti Shee Hamzaa yaanii tokko jira. Fitinaan nu qabatte yogguuyyu kursii fuudheetuma itti gad lakkisee ba'a. Abaarsa nu fidu. Ka kursii itti gad lakkiseetiitu jira du'aatiitu irra nuu caala jee bulchaanis gaafadhaa waan gaafatan deebisaa isinii godhu qaban jeen firraa boodarra oggu dubbii waliin oowwite. Teenya gatiin tun qara qawweetiin akkana nu biree wata akkan gaafatin anuma fudhadhaa jaanii haa. Akkasitti koree teenya nurraa hidhaani dha'ee mallaseen ka asii mataa if qabadhaa jennee bar. Guyyaa habaqaala kana akka inni hin biqilleen godha madarakii irraa jee niin buqqisa akka inni hin fiilleen godha yogguu akka hin fiillee rabbii isa godha. Bakka isin quba qabdan sanii hidhamee jira. Kaan saaxina qullaa owwaalee kaan isa owwaale. Kaan isa owwaale kaan saaxina qulloo owwaale. Dubbiin akkana wal bitatti. Olomaayii geggeessee siin jee hawaasaatiitu rabbi waywaatee geggeesse. Taruma takka akkuma itti biyyee himan wallaalan du'ee isaa. Nuti obbo Abiyyi Doktor Abiyyi ni jaallanna masjiida keenya bakka nuu deebisuu qaba yaa akhi. Dirqumaan kun ashabbaari nama jechisuu sulleen sirrii. Nuti amantaa teenya irratti ashabbaari'ee masjiida keenya irratti ashabbaari'ee afaanii baafadheetiin jaa. Am quraana keenya dura duun masjiida keenya dura duun. Isinii galaa dubbiin akkana. Kanaaf majliisa keenya ka federaalaallee waraqaan isaa Shimallis bira dalaguudha didde. Pirezidaantii keenya ka Oromiyaa Sheekh Jamaal keenyaas waraqaa gartee kara Shimallis dhayxe dalaguudha didde Shimallis biratti. Eenyu ka isaan bulchuu jiran kun? Hoonu moo eenyu? Eh? Pirezidaantiin naannoo keenyaatiis dhaabuu qaban je'ee armaa ol. Amantaa walii qabna moo kamisa? Biyyoo waluma qabna haa. Bari yoo amantaan garii namaa adda taatees biyyiitu yoo laaqamte hundumarraa laaqamte. Namni nageenyi isa quuqamsiisu maziida keenya ka naannoo Shaggar keessaa diigamu jiru. Gaafattiis naannoo Amaaraatii maziida dila san fixan. Numa usne iyyinee iyyinee usne. Kaaniiti waa meeqa balleeysanii quraana guban numa usne. Sadhiiroo namni yogguunii fi keenya ka armaa kana hin dandeessu armaa basbas ja akka gartee nama wajjin jiruu tokkotti. Akka lukkuu bishaan seentee batbat ka armaa jiru jira. Akka waan gartee wanni isaan dalagan san gaarii taatetti. Kanaaf nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laaluu deema mokkora mokkorri nu jabeessu qaba hedduu Rabbii keenya kadhachuudha gartee qaba. Nuufi isaan gubbaa eenyu jira hawaasa kiyya? Allaha jiraami? Rabbiin udu'uunii udu'uunii Nabi Muusaa eenyutiitu baasa? Fir'aawna jala. Fir'aawna ni ga'e aangoon nama tokko. Ana rabbukumul a'laa jee bar. Kuni ka Oromiyaa ifiin jeemi. Kuni bar ka Afrikaati gartee ifiin jee ka Itoophiyaa ifiin jee. Fir'aawna kii ifiin jee maalimtu lakum min ilaahin jee. Addunyaa tana ka bobba aduu dhihee dhiisisee bariisisu jiru baasu jiru ana jee Fir'aawnaan. Hin jiru addunyaarra akka Fir'aawnaa jee. Ana rabbukumul a'laa maa alimtu lakum min ilaahin ghayri. Ana malee rabbiin biroo hin jiru jee. Ana rabbukumul a'laa jechuun isaa immoo rabbiin biroo hin jiru jee armatti rabbii keessan gararreen ana maaliif jaa yoo jetti. Walin dhabuu aayaanni kun yoo ka jettu taate muka tokko ka tolcheefii jiru qabu. Muka tokko. Muka san dheqaa tuqadhaa anatti isin dheeysaa jeen. Ana rabbukumul a'laa wanni jeef san. Muka tokko qoreefiitii achi dhaabee namni san tuqate na biratti ol dhiyaate jeen. Namni Fir'aun na biratti ol dhiyaachuu barbaadu san dhaqeeti tawassulatti ta'ee Fir'aun nan na dhiyeessi gaa jeeni marabbaa mukni jeenii fi isan dhiyeessi. Si galaa dubbiin kun bakka san hin geenye enje kana quraanaan raa'aase fir'auna farra'oonu fir'auna farra'oonu inni bari yaala ture fir'aunaan kun lama tokko ka biyya bulchuu ture hogguu kana qabroota keessa taa'ee inni farra'oonu gabraa bar inni ka'ee shiftaa ta'ee gaara galee achii waa barbaadata. Qabrii takkarra gartee taa'eeti nama gartee qabrii irra fidee namaan owwaala jiru tokko hin dhiisu. Yoo maallaqa kafaltan jee malee maallaqa guurrachuu ture. Fir'awnaa kanaa beeka. Nama akkanaa shiftaa tokko jira jennaan kanummaan inni ani barbaaduu shiftaa akkasiitii deemaa naa fidaa jee. Fir'oownaa si yaama jedhaniin. Fir'oownaa san Qur'aanni naasawu. Ka biyya bulchuu ture fadhiiticha san hin haasawu. Ka boodaa kana ka Qur'aanni kana haasawu. Ka Muusaadhaan wali qabsaawan kan. Akkasi guyyaa inni du'u eebar warri aangoo irra ture kun dargiin eenyurraa fudhate aangoo? Dargiin jee bar dargii. Hayla Sillaaseemi ajjeeseetuma bar achi jala owwaalee achi gubbaa taa'e. Ifuma ajjeeseeti waraante waraana isaati kaa'e. Achi owwaalee sireerra kaayyate haya haasawaa jee. Inninis guyyaa Fir'oownaan san du'e taarikni dheera kan isaan lamaanii Fir'oownaa lamaanii. Ka'eeti achumaan ol siqee aangoo qabate. Jazbichi kun Fir'oownaan Quraanni haasa'u kun akkasii ummata ni gabroonfateemi hay godhe ummata Bani Israa'ilii fi Qibxiyyootaa fi hunda isaanii raayiduu raayideefiiti nama barana dhalatu keessa nama aangoo sirraa fudhachuu deemu tokko jira jedhanii. Akkas taatu dhiira dhalatte hundaa'uu fixaa jeeni bar. Dhiira zamana kana dhalatu takka hin dhiisinaa fixaa jeen. Ka dhalatu hunda matumarraa guuran laa matumarraa guuran. Shimallisiifiin deemaa beeka. Nama aangoo irra jiruufiin deemaa beeka. Ani nagee haasa'utti hin jiru. Nagee haasa'utti hin jiru. Irraa hawaa fudhatan yoo ha caqasu taate silkiin numa qabaamii Shimallis kun. Silkiin qabu addaa cicciraa akka bira geessu godha Shimallis bira akka geessu gorsi kiyya kun bakka Shimallis viidiyoo tana caqasi bakka jettu irra naa geessa haa caqasu. Shimallisiin baanammaas kadheen gadda akkas jeen baasammaas. Muummichi ministeeraa keenyaas ni jaallannaa caqasuu qabammaas. Hawaasni iyyee masjiida isaatii ha yoo ummata kana ka bulchan taate. Akkasi Fir'oowna maayyiirraa haati isaa yogguu Nabi Muusaa dhalte ajjeechaa yogguu irraa sodaate markaba saaxinatti tolchitee derbi je'eenii bar Rabbiin wa'ooheynaa ilaa ummi Muusaa haadha Muusaatiin akkana tolchi sanduuqa keessa kaayee faalqii fil yammi baar keessa darbi jenneen jedhe. Kaatee tolchitee ka ijji imimmaanii ah garaa waa dhale. Kaatee itti darbite. Itti darbinaan achi keeysaa namni fuudhe namuma gartee silaa isaa oduu guuruutiitu gartee taawolaa san fuudhe. Akkanan nama tokko agarre jennaan fidaa jeen ilma godhachuu kajeella. Kaanii isa bira fide harma hundaa'uu ni didee bara. Harma hunda luuguu ni dide. Akkana gartee harma luuguu dide akkam goone jennaan intala isii itti gootee jirti gaaf obboleettii Muusaadha. Faqussii meeqa faana naa dhadhawi jetteen. Dheyxee kana mana siyaa yaaduufitti nama tokkoon quba qaba gartee tana maaluu isiftu gama natti jetteenii baay. Mee deem fidi jetteen. Haati Muusaa osoo obsaan hin hubaanne mul'isuudha dhiyaate jee Rabbiin. Innaa yaadee isiin mucaa isii yaaddee jira. Akkasin Rabbiin fuudhee haadha deebise kanuma sanii. Naa guddisi je'eenii laal qallichi dhamaan ka. Maallaqaan sii kannaa je'eenii haadhumatti akka deebise. Rabbiin godheen baa. Haateen luusifte Muusaan harka Fir'oownaa guddate. Maayyii isaa deemee ummatan gabroonfatinii dhiisi jeeni itti lafaa ka'e. Yogguunii fi kitaabni gorsaa takkaa kitaabni siiraa yogguu haasawu. Muusaan Saamiriyyiin harka Jibriili guddate. Muusaan Banii Israa'il harka Fir'oownaa guddate. Hatta amma jaartiin isaalleen jaartiin Fir'oowna Aasiyaan Rabbi bilinii beeytan indaka fil janna wa najjinii min Fir'oowna wa amalihi jetteen. Jaarsi kiyya kun mootichi kiyya kun isa jaartiin shimallisoo maa ittiin dubbanneen jaaba. Numa qabaami bineeyti inninis itti dubbadhu jennaan isiidhaanis ka. Kunoo jaartiin Fir'ownaa bara akkana jetteeti Rabbi bilinii jettee bara. Yaa Rabbi qaallichi kun sirrii irra hin jiru mana if bira naa jaari jette. Akkasi qissaan dheertuudha. Hogguunii fi isii tana jaartiin tiyya tun. Tartiiban qabduu naa qalaa yogguuniif iju kofaltee bar. Ni kofalte. Maaltu si kofalchiise jaaniin si qaluu yaana. Wallaahi gartee mana bereedaa tokkoon arku jira jetteen. Kan isaan qaluudhaa deemanii hidhaa keessa akka kofalte akkana isaan laalte. Rabbiin yogguu isiin qalamuu deemtu ajjeessu yogguu deeman laal mana itti deemtu jedhanii mana itti deemtu jettee malaayikaan akkana dura fidde. Safaaxaa mi bar diiniin. Namni diinii je'ee du'e namni diin isaatii wareegame bar Rabbiin akkana dura fide mana isaati. Fir'aawna khulaasatal qawl mata gala dubbii akkasin Nabi Muusaan ummata toohidatti himee ajjeesuu yaalii godhee waa hundaan siiriidhaan irra aanee mu'ujizaa Rabbiin Nabi Muusaadhaa kan siirii isaa irra aansee akkasitti Fir'aawnaan bishaanit du'ee achitti Rabbii banii Israa'iilitti amantetti amane je'e bar. Al'aana waqad kunta je'e Rabbiin. Asiin dura diddeeti amma qabamnaan harka kanni taa'ii akkana je'e. Yoom ammaa Shimallisiis harka kannuuf jiraata. Yoom ammaa wallaahi wallaahi thumma wallaahi Masjiida keenya diiganii yoo masjiidni keenya nuu deebi'uu baatan wallaahi summa wallaah rabbiin na kadhadhaa jee emmaasiis wallaahi halkan gurraacha itti kadhachuu jira harkan gurraacha kadhataa jira harki ijji nama miidhamee hin ijji rabbiitii fi ijji nama miidhamee rafne jedhan ijji immoo nama nama miidhee rafaa bultee jedhan shaayireen arabaa akkas jedhe. Lammeeysaan akkuma olomaa'iin teenya ka federaalaa jechuu jiru. Gamtaan olomaa Harargee jechaa jira. Masjiidni diigamelleen bakkatti itti nuu deebi'uu qaba. Quraana keenya ka akkasi guban san wallaahi rabbi isaan haa gubu. Aboo amiin itti jedhi. Aboo harka isaatiin rabbi jarattii isaan haa dha'u. Harka isaatiin rabbi jarattii isan nurraa haa dha'u. Yaa rabbi nama nurroorrisu ati nurraa dhawi. Yaa Rabbii keenya nurraa dhoorki. Yaa Rabbi osoo ruuhiin nu keessa jirtuu masjiidni nu dura diigamu. Yaa Rabbi ni dadhabne yaa Rabbi jarattii nurraa dhoorki. Yaa Rabbi quraana keenyaan nu duraa gubataa jira yaa Rabbi nurraa dhoorki. Yaa Rabbi nurraa dhoorki. Yaa Rabbi nurraa dhoorki. Hawaasa keenya ummata keenya ka naggaadee ka dachii dalagatu ka aangoo keessa jiru wallaahi thumma wallaahi fitinaan amma jirtu kun yoo waan biroo dhabne yoo rabbi kadhachuu dadhabne ati gaafa maziida kiyya gartee guban aboo kanaami nama fayyaa dhabeehu Yoonii fi gaafachuu dhaban bara ati guyyaa qiyaamaa an fayyaa dhabeetiin na gaafachuu dhabde. Rabbi eessattiin si harkee si gaafadha. Bar beelaaweetiin na nyaachisuu dhabde. Rabbi eessattiin si harkee si nyaachisuu dhabde. Gabrichi kiyya ibalu fayya dhabee gaafachuu dhabdee bara. Maa isan gaafatin jee silaa na garta. Ibalu qoonqoo sirra barbaade. Nyaachisuu dhabde. Silaa guyyaa san isa nyaachifte arra na garta. Dheebootee dheebuu sirra barbaade. Ati isa san dhoorkite. Anaa bar namni san jee. Ana isa san dhoorkee akkasii haajamu godhee bar ja'aba. Yaa akhi wallaahi hadii fitina. Nu laalu jira Rabbiin. Alif laam miim. Asiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Alif laam miim hasiba annaas. Hin yaadin namni afaan bichaan amanne jiru kun hin yaadin an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Mataa amanne jechuu qofa giyaa miti Rabbiin nuun ja'a. Ni mokkoramtan ja'a. Wala nabluwannakum isin mokkoruu jiraanna ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliin? Beeyladaa, qabeenya, masjiida, quraana kan akkanaa isin dura balleeysee. Akka isin diin kiyyaa quuqamtan. Bar Shimallis Rabbii uume. Bar nu wajjiinii bari'uufi jira. Kan nu bulchu jiru kanaa miti ka Ameerikaatu nu wajjiin yaduun baatiif nu wajjiin dhiyuufi jirti. Aangootan kaabinoota keenya warra diinin roorrisu arma keessa isaa jira. Yaa nama aangoodhaan dhaadattu ati. Yaa nama aangoo guyyaa boruu sirraa fuudhaniin dhaadattu rabbii kee sodaadhu. Diinirraa taa'ii siif jala. Taa'ii diinirraa boruu ari'amtee mana kan keetti gala. Rabbi sodaadhu. Abbaa fedhe ta'e quraana keenyarraa taa'e masjiida keenyarraa taa'e. Amantaa teenyarraa taa'e. Nuti ummata nagiya leellisu tokko. Ummata nagiya namaa himu tokko. San bira dabaramee arma keessaa illee tana qaama mootummaa harkaa qabu. Wanni hawaasni na dhaga'uu qabdan. Ijoolleen teenya mana barnootaa warri baratan yuunivarsiitii haa taatu, kollejjii haa taatu, ta kollejjii gadii haa taatu. Ijoollee kiristaanaa ta beenxee nama amantaa keenya tuqu yoo niifi gartee dhoorkuun dadhabame, nuti mana barnootaa san dhiifna. Bakka nabiin keenya arranfamutti kan nama san ijaan agarru bakka san ittiin qaraa. Amma waaqiyaan ta jirtu mucaa warra Amaaraa tokko naannoo tana kun karaa biiraa kana mana barnootaa maal geetaa maal jettanii maqaa isaa Jeegnooch kunoo arma manni barnootaa tokko jira karaa biiraa kana. Mucaa Amaaraa tokkoon nabii keenya alayhi salaatu wassalaami arrabsu. Nuti nama nabii keenya arrabsu gizuma san fuudhee ru'ii keessaa baafa. Qaamni mootummaa ka waan san harkaa qabu yoo mucaan san seerarra jala ooluu baate, wallaahi mucaa san numa ajjeefna ammaaf. Nuti nabii keenyarra Hamzaarra caaltii ru'iin ta'e seera jala nu ooluu qaba mucaan san. Abbaa fedhe haa ta'u, nuti hasaanii tuqutti hin jiru. Nama quraana keenya tuqu, nama nabii keenya arrabsu dura duunaa nu majjeefna ammaas. Naamusa godhatanii namni nabii keenya irra alayhi salaatu wassalaamii taa'uu qaba. Wallaahi thumma wallaahi ruhii tiyya annabii rabbiiti achi wanni niin kaayyadhu hin jiru. Tokkoon keessan hin amanne hamma jaartii teessanirra, ilmaan keessanirra, nama hundarra hanga na jaallattanitti tokkoon keessan hin amanne jee nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaami. Arma taa'ee mucaan iyyaaltichi maal beeka taarika nabii keenya alayhi salaatu wassalaami? Maal irraa beekaa nabii keenya nurraa tuqa armatti? Kanaaf osoo hawaasni walitti hin buune mootummaan mucaa san nurraa gartee qabuudha qaban. Seera jala nu oolchuudha qaban. Ni dhageyan ammas sagalee teenya. Nuti ummata nagiyaati. Amantaa teenya nu duraa tuqamuu hin feenu. Arma taa'ee arrabsee gabbee mana barnootaatti hin deebi'ee fatanamaa jira. Adeemsi akkanaa kun akkamitti ta'a? Nama san nurraa maaliif hin hidhin? Maaliif nurraa mana hidhaa keessaa maa gabbaasan nurraa? Ha gartee mana hidhaa gartee dhaqee jiru. Kana gurra keessaniin illee gartee caqasa, waan akkanaan naannoo teenya tana keessatti argamee jira. Naannoo tana keessa qaama mootummaa kana keessa hoggaanii fi majliisul a'laan waraqaa takka barreessee rakkoo bakka akkanaa jira yogguu jedhan qaamni nageenyaatis jala nuun deema. Keessattuu kaabinee dirree xayyaaraa fa'a. Waraqaa majliisul a'laa didanii jiran kaabineen dirree xayyaaraatiis. Bulchaarraa eegale. Ka rakkoo bakka kanaa gartee jirra jennuun nu gartee gabbaanii waan nagiyaa gartee hin dubbatan. Kanaaf nuti akka gartee nagiya biyyaatii quuqamnuus dhibbarraa dhibballee dhibbatti nurraayis ni beekanii, masjiidni keenya gartee nurraa diigamni isaa gartee dhaabbachuudha gartee qaba. Namni naannoo tana keessatti nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii tuqe saniis nu gartee qabamuu qaba. Rabbi harka isaa rabbi haa qabu. Amiin jaa. Afaan nama gartee nabii keenya tuqee kana rabbi raammoo itti gataa lakkisu. Raammoo rabbi itti gataa lakkisu. Laamsheesee mana tiisaa haa galchu. Dachii jala rabbi isaa haa aansu. Dachii jala rabbi isaa haa aansu. Dachii jala rabbi isaa haa aansu. Du'aa'ii teenya rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya rabbi nu haa qeebalu. Yaada muraada rabbi nu haa guutu. Yaada muraada rabbi nu haa guutu. Balaa rabbi nurraa haa qabu. Bakka gartee jirtanitti haasawa afaanii osoo hin ta'in suukannooynee, quuqamnee, yaaddooynee, akka osoo ilmaan keenya namni nu jalaa dhawan aarree quuqamnu san caalaa waan rabbiitiif quuqamuudha gartee qaba. Masjiida isaa asiin duraas jummaa dabarees kaaseetiin ture. Tokkoffaa. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami nu duraa tuqamu ittiif hin dandeenyu hin jedhe. Lammeeysa masjiidni keenya nu duraa tuqamu ittiif hin dandeenyu hin jedhe. Sadeeysa Quraanni keenyaas nu duraa tuqamu ittiif hin dandeenyu hin jedhe. Kuni waan hawaasa walitti gartee buusu. Waan hawaasni gabbee wali bu'urraa waa takka sodaata kan qabu. Nama tokkollee ammaas bakka kanarra sodaa hin qabnu nuti. Hidhaami tarraa xumuraa maaliin isiniin jee? Du'aan jeemi? An akka mataa kiyyaatti nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam na bira tuqamuu manna du'aan maraxadha. Quraanniniis na bira gubamuurra du'aan maraxadha. Kanaaf osoo hawaasni amma nagayaan taa'u warri Finfinnee naannoo Shaggarii masjiidni diigamaa jiru. Ummanni hawaasni Finfinnee gabbeetuma dalagatee masjiida diigu jiran. Masjiida diigu jiran akkanaa wajjin dalagachaa ammaasiis. Akkanaa wajjin dalagachaa ture. Sheekotiin isaaniitis ka gabbaatee waywaa. Maaliif akka inni taa'ama gartee kan jedhu. Haafuurri isaa mootummatti walitti dhiyaatus cal je'eetuma yogguu ta'u. Aboo ka aangoo itti kannaniis ifiifuu boru si ari'anii. Boruchi gad lakkiftee deemta. Takkaa osoo gartee qabduu du'aan biraa deemta. Mootummaa teenya ni jaallanna. Negee biyyaa ni quuqamnaafi. Waan haqaa tokko yogguu arke namni wanni kun sirrii miti. Agartee kara birootiinis isaanii dhiyaatu. Wanni kun sirriimi haa dhaabbatuuyi jechuu qabna. Nuti dheengadda hiriira ba'uudhaaf gartee gabba'uu kaan. Hawaasni keenya guutuun ulamaa gurguddoo nu dura jirtuu fi ka'an irraa gartee tokko lakkii gadi hin baanu olomaayii teenyaa afaa jee jennee ajaja olomaa goon. Qaama nageenyaa keenya kaas jirullee ni goon. Arma ija diimtuu kanarra nama agarsiisuulleen hin ta'u. Nuti bakka ija diimtuu nama agarsiisuu dabarree jira. Nama foon beeku sombaan hin sossoban jaa. Nama foon beeku kanaaf foon ijaanii sombaan hin sossobanii jaa. Nuti ammarraa taakka laal yoo waan biroo dhabne arma olulaa namni nu cufu ni jira. Eh? Rabbi osoon tursiisin Shimallis dachii jala nurraa aansee Rabbi nu haa agarsiisu. Aamiin jee. Dhoorka Rabbi nurraa isaa haa dhoorku. Rabbi haqa isaa haa agarsiisu. Haqa Rabbi isaa haa agarsiisu. Maziida keenyarraa Rabbi isaa haa dhoorku. Maziida keenyarraa Rabbi isaa haa dhoorku. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Yogguu bakkattii kana agartee addaa ba'an gizee du'aa'iin qeebalamtu hunda jaalala namaatii fi jaalala Rabbii walii maraxadhu maasiis. Hubadhu bakka kana. Jaalala namaatii fi jaalala Rabbii walii ilaalladhu. Haqa dubbachuun didiin. Haqa dubbachuun dhiisin. Waan dabe sirreessuun dhiisin. Abbaa fedhe haa ta'u. Ammaas beela dheengadda waywaannee jimaa waa'ee jimaadhaa ka olomaan keenyalleen namni mootummaa kana oofee bakka kanaan gee jimaa keenya nurraa tuqamuun qabu ka ja'an san. Ammaas saaltomoo maal jettanii gadii tana deebi'uu jirti. Akka dheengaddaa beeltii ummata gartee goote san itti deebi'uudha gartee qabdi. Nuti xumura irratti waa'ee jimaa laalchisee nuti beeltii ammallee nurraan ba'an ammallee nurraan ba'an na dhageyan sagalee tiyya tan ammaasiis. Nuti nama mootummaa kana du'aa'ii godhuuf nama jaallatu ammaasiis beekaa akka hawaasni kun mootummaa tana jibbu akka hawaasni kun mootummaa tana itti fincilee kara biroo deemu godhuulleen sirriidhaa miti. Wanni karaa irratti hidhan keellaa wanni jaamu kun Rabbi keelluma kanaaf Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi nurraa haa kaasu. Soomaalonni warri Awwadaay keessaa jimaa bitu Abdi Dheeree fi Maare Maaree fi maqaa isaaniitu an hunda isaanii hin beeku. Toora nama 7 moo maaliiti? Jimaa yogguu armaa fe'atan. Qaxxitaa jumruuka geeysanii mizaananii wanni mootummaa irraa galteefi akkasii gurgurachuudha gartee qaban ajaja mootummaa godhanii. Keenyaas isaaniis ammaas. Naggaadeen teenyaas Soomaaloonni saniis jumruuka qabanii Jijjigatti mizaananii san booda baasuudha gartee qaban. Nuti qarshii 1000 yoo qabaan 500 ka mootummaati, mootummaa teenya lafa gadhaamna ammaas. Isinii galaa wanni niin jiru. Doolaara mootummaan teenya argachuudha qabdi ammaas. Naggaadeen beela hawaasa irratti as dhiibdu keenyarraa eegalii Soomaalootaa wajjin. Nuti mootummaa wanni jennu harka bal'aadha qabanii karaa isaan miliisanii karaa isaan jibruu karraa qabanii san ni beekanii harka bal'aa jira, waraannichi irra taa'ee akka isaan maysanii Jijjigatti qaraxanii baasan haa godhanii malee hawaasa bal'aa if duraan beeleysinaa jennaan. Ni dhageessanii mi hawaasa? Akka nama gartee mootummaa jibbuu tokko nu godhuun isaanii illee sirrii miti. Achi qabuudha qabdi naggaadeen teenya. Ifi waa guddaadha jala harkatan nama hanga jimaan armaa ol deebi'ee gubachuu jiru san. Bashiir Jaammoo tokkofa Soomaaleedha innini. Halkan tokkotti 1,000,000 gartee olii qabata. Halkan tokkotti. Nama gartee akkaataan san isaa ta'ee jira naggaadee teenya fa'aa keessa. Ummanni beelaan armaa dhufeeti dhumeeti isaan halkanitti 1,000,000 tirfii 1,000,000 argatan. Naggaadee teenya takkanaa tanaas ni abaarra nuti yookiin Soomaalota saniis ni abaarra yookiin naamusa isaaniitiin waan mootummaan jettuun godhuudha gartee qaban. Waan mootummaan isaaniin jettu itti qabuudha gartee qaban. Jimaan ala deequ jubruuka godhee qaraxamee bahuudha gartee qaba. Ka biyya keessaa nuti hin xuuynee ijaan. Keellaa kana Oromiyaadhaaf wanni dhaamu. Ka magaalaa Awwadaay maayaa jettanii immoo maal jettanii? Maayaadhaa fi gartee guddina Harargee baatiifis wanni dhaamu. Gad deebisanii yoonii fi lakkii mee waan karaallee hajaamu taat kiiloo sukkaraa takka irra qarshii 17 godhuumi, kaarrama irratti qarshii 22 godhuu miti, achi yogguunii fi jubruu ka dhaqe dira kana qaaleessuumi qarshii sadiifaa ka yoo rakkatan kun ooshee ka rakkanne hawaasan nu himi, maallaqa oli qabi anafaadhaan haa ja'anii ka. Sadirqumaan akka nuti isaan kanan feene tokkomaa nama goggodhan. Kanaaf keellaa kanallee nurraa kaasuu qaban. Jimaa keenya ooyiruu irratti akka inni hafu nu godhu jira. Qabeenya keenya kun mootummaan hawaasa isaa ka dalagaa dhabe dalagaa itti godhuudha qaba. Ka barachuu dadhabe akka inni baratu godhuudha gartee qaba. Ka beelawe beela nyaachisuudha qaba hirdaataatti barbaadee. Isin duraan arma taa'ee haasa'ee bar gaafatti. An naggaadeeniin beeka. Ruuza manatti yoonii fi gartee luuqaa diiddam godhan. Hogguu fixxee natti himadhu nu himadhu yogguu jaan. Ee sheekha biyyaati. Miskiina nam tokkollee quban qabne kana hoo eenyu gargaara? Eenyu gargaara? Tanaaf beelti hawaasa keenya dhufti guutuun waliin hin dhufti. Mootummaan ummata beeleysee joollee jira ta kutaa 10 irra qabxii dhabde, ta maallaqaan qaraatu koollejjii baatiin waa kafalan, nama barnoota gartee digrii maallaqaan kafalee takkarraa digrii takka lama ol deemuu fedhuutiitu jira. Joollee isaanii mana barnootaa gartee ka maallaqaa qara'u jirti ijoolleen guddinaan ammaas. Bakka sanii xinaatii qaba je'anii. Keenya manni barnootaa kaan kun wannumarra taa'eeti miinduma baatii eeggata barsiisonni. Adeemsi walin laaqame. Hamma maallaqaan ijoolleen qaraatu kunis maallaquma nama saamu jira. Nama akka tokkoffaa ba'u lammaffaa ba'u gartee hin godhan. Kanaaf jimaa keenya wanni sanillee nutti hin deebi'ini. Harka bal'aadha qabanii gad deemanii warra caakkaan oofu san haa qabanii haa dhoorkanii, nulleen antiyyaa bilbileetiin jalqaba hoggaanii fi waan kana dhagee gaafumoonni san gad lakkifame. Kaantiibaa Awwadaayittis, warra Maayaattis, Harargee Bahaattis, hunda isaanii ka naannoottis waan akkanaa jiraa dhoorka, booda balaan tun nu dhuftii hin jeen. Warra caakkaan jimaa oofu kana dhoorkaa hin jeen. Akkana yogguun jee mootummaa jibbu moo jaallachu? Maal jettan? Ammallee dhoorkuu dhagartee qaban. Ammallee naggaadeedhaan qabaatii qaraxaatii sammooda baasaa jechuu jira. Ammoo bakkattii tanatti maal jettaniin bakka dakkar kana dakkari moo bakka saaltoo kana nutti hin deebisin waan saaltoo ja'an kan. Waan saaltoo kana nutti hin deebisin. Amma isiniin ja'a. Hawaasni maal duraan wallaahi beelti dhufnaan hawaasni akka gabbee nama caccabsatu beeka ammaas. Hogguu beelli dhume mana du'uurra yoo gaduma yaanee caccabsannee hoo. Warri aangoo qabu kunis wallaahi ta'anii nyaatan. Caccabsinee mana isaanii hojii nyaanna malee. Naggaadeen tuni wallaahi warri magaalaa kana keessa teessan tokko dukkaanni keessan nagee isiniin ba'u. Caccabsineeti nyaanna ammaasiis. Rabbiin hogguu beelti jabeessite harree'uu nyaadhaa jee harree. Harkarroo'uu nyaadhaa jee hogguu beelti jabeessite. Ni ta'i taa'ichi. Yogguu beelti jabeessite isa himadhu gaman. Harkarroo'uu nyaadhaa jee isini galaa dubbiin kiyya. Keessan caccabsachuu faa maal gaafattaa'u jechuu bar. Keessan faa caccabsachuu bereechinee caccabsana jechuudha akkana jechuun. Kanaaf bakkattiin kun nu hubatamuu qaba. Mootummaa teenya sagalee tana biraan rabbi haa ge'u. Amiin jai. Balaa rabbi nurraa haa qabu. Balaa rabbi nurraa haa qabu. Balaa rabbi nurraa haa qabu. Waan diinii diinagdee hin tolle dachii jala rabbi nurraa haa aansu. Du'aayin teenya nu haa qeebalam. Du'aayin teenya nu haa qeebalam. Yaadaa muraada rabbi nu haa guutu. Yaa rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Harka kana qullaa rabbi nun deebisin. Harka qullaa rabbi nun deebisin. Yaa rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Harki qullaa nun deebi'in. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Adeemsi irra gartee jiramu kun nurraa dhaabbatu qabna jenneemi. Nurraa dhaabbachuu qaba. Mucaan naannoo tana keessaa nabii keenya arrabse nu haa qabamu jenne. Nuu qabamu qabaami. Nuu qabamu qabaami. Maziinni keenya gartee roorroon itti jirtu dhaabamu qabaami. Rabbi nurraa haa qaabu. Rabbi nurraa haa dhaabu. Yaa Rabbi nurraa dhaabi. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Aboo balaan isin hin arkin. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin biran dabarin. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin biran dabarin. Ka fayyaa dhabdee jirtullee Rabbi si haa aafi. Du'aa'ii kadhanne mara Rabbi nu haa qeebalu. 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 Amina aamiin. Amina aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Harka kana qullaa Rabbi nun deebisin. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Abaarsi keenya bakka haa dhaqqabu. Moo amiin jai. Namni nuti xiyyaan darbanne xiyyiti mataa isaa isaa haa seenu. Mataa isaa isaa haa seenu. Xiyyi nuti darbanne lafa nurraan bu'iin. Lafa nurraan bu'iin. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Amiina aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaadaa muraada bakkaan Rabbi nu haa ge'u. Yaadaa muraada bakkaan Rabbi nu haa ge'u. Yaadaa muraada bakkaan Rabbi nu haa ge'u. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin biran dabarin. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin biran dabarin. Afayyaan qabne Rabbi nu haa aafi. Nama hedduu jira haajaa nu himatu haajaa mara Rabbi isin haa baasu. Haajaa mara Rabbi isin haa baasu. Haajaa mara Rabbi isin haa baasu. Aboo du'aa'ii teenya tana Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi waan si kadhanne mara yaa Rabbi nuu kan. Yaa Rabbii keenya waan si kadhanne nuu kan. Yaa Rabbii keenya nuu kan. Balaa irraa maganfanne Rabbi nurraa haa deebisu. Balaa irraa maganfanne Rabbi nurraa haa deebisu. Amina aamiin. Amina aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. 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 يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. آمين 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 يا ربي آمين يا ربي آمين. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Ibidda jalaa Rabbi nu haa baasu. Ibidda jalaa Rabbi nu haa baasu. Fitina akhiru zaman jalaa Rabbi nu haa baasu. Aboo jaarraa keessan keessatti diin kiyya na duraa miidhame Rabbi nuun hin je'in. Warra diin kiyyatti gartee adaawaa laaltan Rabbi nuun hin je'in. Nama diin isaatii quuqamu Rabbi nu haa taasisu. Nama quuqamu Rabbi nu haa taasisu. Nama quuqamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Aboo muraada keenya bakkaan Rabbi nu haa ge'u. Gizee hunda mataa keessa nu dha'uu tana gee Rabbi nu haa ge'u. Mootummaan dhufaa dabraan diin keenya roorrisuu gee Rabbi nu haa ge'u. Gee Rabbi nu haa ge'u. Gee Rabbi nu haa ge'u. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebali. Nurraa Rabbi haa qeebalu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Aboo addunyaarra warra jireenya bareedaa jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Akhiratti illee warra jireenya bareedaa jiraatuu deemu Rabbi nu haa taasisu. Balaan isin hin arkin. Balaan isin hin arkin. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin bira hin dabarin. Shabaaba keenya kan fuudha barbaadullee Rabbi haa fuusisu. Shamarree teenyallee jaarsa raaziyaa Rabbi haa kannu. Ha jaartiin itti jallatte Rabbi si haa qajeelu. Ha dhibeedhaan harma jirtu fayyaa Rabbi si haa galchu. Fayyaa Rabbi si haa galchu. Fayyaa Rabbi si haa galchu. Amina amiin. Amina amiin. Amina amiin. Yaa Rabbi amiin. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إن شاء الله وإلى لقاء آخر وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما كانت ture ما كانت ture sa.